إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلي ربي سبحانه وتعالى قالني هاجو رب العزة والجلال، ربي سبحانه وتعالى نجيان ولتنفدي، ربي سبحانه وتعالى دنياتنا التي نيما قنانين نقنانيسي أكارغو تينيو وإن تعدوا نعمة الله لا توصوها جي ربي سبحانه وتعالى. السعادة ملكا وانما نما وان ربي سبحانه وتعالى جين قد نما قرتي إبادة ربي قد نما قرتي دنيا ساتي أكا يادوتي آخرا سالي ملكا وانما نما سني تناف بعض السلف أكما قرتي طبرانين أوديس في موجم الأوسط كتاب سا موجم خيستي طبرانين أوديس قال أحد السلف جي قرين قرتين ما سلفا ورن دور دبره وانجي السعيد من سعيد في بطن أمه جي السعيد ملكاوان نما نما قري نما قرتي قراها دسا خيسا ملكاوي والشقي من شقي في بطن أمه هونغوان نوم هونغوي غراها دا خيست. إذن دوبا غرتي من كتب له السعادة فهو سعيد. نما ربي سبحانه وتعالى ملكي خطبيف ملكاوا، نما ربي سبحانه وتعالى هونغو غرتي خطبيف خسارة خسارة ما تناف غرتي وانجي رسولي صلوات ربي السلام عليه اعملوا كل ميسر لما خلق جي دلقا نميو غرتي وان ربين وان إسا سلا في ساف. إذن دوبا غرتي مسلحان علمنا ماخن والسعادة ملكي يجون تبامت ديرو غند دنيا تنرتي نمني ملكاوي خمي ملكين تنكم السعادة وانجامة كل السعادة إنما هي في تحقيق عبودية عبادة تولتو والرب سبحانه وتعالى جي قدو رب العزة والجلال وانجي نما غرتي غاري دلو نما غرتي ربي سبحانه وتعالى آمنه خدلقا بريدو دلقو خدلقا غاري دلقو ربي سبحانه وتعالى جروسا كتولشوف جروسا جرو بريدو كتاتو ربي سبحانه وتعالى دبت مال جي ربين من عمل صالحا من ذكر أو أنثى جي من عمل نمني دلقي صالحا دلقا غاري نمني دلقي من ذكر ديرر أو أنثى دبرتير وهو مؤمن هال غرتي إيمان قبون فلنحيينه حياة طيبة جرو بريدو جراتا جرو غاري. إذن جرو غاري جراچوداف نمني توكو غرتي ملكاوداف جرو بريدو جراچوداف ربي سبحانه وتعالى غبرون درقما dhuga gartee warri rabbiin hin gabbarre warri gartee tokkichummaa rabbiitti namanne duniyaa tanarra numa jiraata biliyeenara fa'a walaakin hal hayaatu hayaatun xayyiba jiruun saatun jiruu gaariidha والله جرو وسواسا جرو چنكي خيس جرا وصو بليونر اللي ته هكذا هكذا نما وسواسا انغوتمه خغرتي غاردي نسيدو Ka gamaa gamanaa isee eegan, ka ilmi namaa kun rakkoorra geessuudhaaf, ka kaan saamee kaan saamee walitti qabatu gartee duniyaa tana. Idan guuba gartee milkii jechuun taphaa miti. As-sa'aada aboo namni milkaawe arra argu teenya dura hundeen milkiidhaa sadii. Hundeen milkiidhaa sadii. Usuulu sa'aadaa jaanii sadii. Sadeen tanarraa duuba yaa ikhwaanii tokkoffaa anna Allah subhaanahu wa ta'aalaa a'xaanaa wa awjaba alayna shukraa. Rabbii waa nuu kanneen na galatoonfadhaa jee. Wa awjaba alayna shukraa. Waan takkasiif kannaa galatoonfachuu waan san. Taakka jii. Talamadaa wabtalaanaa wa awjaba alayna sabraa. تجاه البلاء نمكوري أبسن الرتي قرتي ديرك أما قولي ربي سبحانه وتعالى نما يوني مكورا فتناية الدودان بلاء الدودان سيمكورا ربين ولكن إمو نسبرت مو سبرتو سلال لما جي صدفة ووقع منا الذنوب دلي نوراني أركمتي وخطايا دغنغوري نوراني أرقما فأوجب علينا الاستغفار أرارا ما خدتشو بدي ويتدليني ديلي ويتدليني لا أرارا ما خدتشو نورا قرتي ديركما مالف دفني قرتي أستغفر الله يتشو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه نمني سيت أنا جي ولو أصو قرتي جهادا أبسو قوي دربي وصو دودو ديبي نمني قوي دربي فيجي ودودو ديبي عياجة ورتي وراناتي ألتي إبدا سيناجي ربي سبحانه وتعالى ولكن أكسيو في ديوني تلي ربي سيف ديسا إذن واسدين كان مي على اللدوبة وهذه الثلاثة أنواع السعادة بفوان قرتي ملكي لا سدي وسبيل السعادة في الدنيا والآخرة فمن إذا أوطي شكر نما ربي سبحانه وتعالى وأخني في قلتهم فتو يا أخي فيان وخني قلتهم فتو تنجر إيه halkanii guyyaa gartee mana kee kana yaaddu iraata ilmaan keetii ilmaan kee gartee milkii jiruu bareedduu jiraata ati jiruu bareedduu jiraachuu jirta guyyaa tokko rabbiin galata hin galchine fayyaa guutuu rabbi sii kannee galata galchuutti hin jirtu dalagattee galtaa galata rabbii galchuutti hin jirtu. ومن إذا ابتلي نما ربي سبحانه وتعالى مكره صبره أبسي دوبا خني قراني ربي سبحانه وتعالى نرد تلولي لا تحصى لكوينين فين نعمة ربي سبحانه وتعالى نرد أولي لكوينين فين نعمة الصحة أولا نعمة الإسلام قراني درا قراني إسلاما نقولو مسلما نقولو ummata silaa dhagaa fi muka gabbaree muka gartee mormarra fannifatee deemu ati jalaa akka isa gabbartu si godhe hada akbaru ni'ima qananiin gartee duraa tana wain ta'uddu nicmata allahi laa tuxsuuha ta rabbi subhaana wa taala jee idan maal jee rabb alizzati waljalaal wain ta'uddu nicmata allahi laa tuxsuuhaa jee inna alinsaana ladhaluumun kaffaar ilmi namaa kun if miidha سيقاله يكفر بنعمة الله كفار جي ربي سبحانه وتعالى إن الإنسان لظلوم ظالم كفار أي يكفر بنعمة الله كأنني ربي نساقه كفر يو دلقتي أن دلقتي في ديا يو غرتي ربي فيا ولي دابف نتي نياتك كبنيا نابربو نتي نكم نيسان ديات هكذا يقول هكذا يقول يا ربي الحمد لله أنا خفيا ولنا داب يا ربي قالني سياقه ومبيخ لا يشكر يوغرتي فيا ولد دابتي في ما شاء الله هم نقباتي دلقتي ويتقلو يو دنيا ربي تجبسي أبوك ربي سيخني ويتين ما ريبو بري دلقني في نيربو مدين نجتيجا مدين نجتي يوم مو غرتي ربي سبحانه وتعالى فيا ولد دابف هاي سبوك كم سبواتي في مجبو مخنا ديماني هندو كفستيو جانين هاي بو نتي بو نياتا كاكا نيانا بر نياتا غرتي دكوبا نورا لوركو هكذا يقول يا أخي دوغا سانيس نيادو Walaakin immoo rabbumaan narraa qabe. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin ji. Nyaata ati nyaatturraa rabbiin subhaana wa ta'ala yoo fedhe si dhukkubsa. Idan laabudda ashukra ni'imaa gartee rabbii subhaana wa ta'ala galata galchuu. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله غفور رحيم. آية برات. إن الشكر نعمة واجب أمر الله سبحانه وتعالى. شكري قالت قلتون نيما قرتي درك أما المنا ما خون قرتي قدوك أبو يجو. إذن شكري أتيو قرتي ربي سبحانه وتعالى وانسي قرتي يو قالت قلفت. تكو ربي سيخني يو قالت قلفت. تكشو ربي سيخنتي قالت قلفنانتي ربي سبحانه وتعالى سيف تيدا. نما تكو قرتي واسي قد جزاك الله قالتهم يابو يابو بك قرتي jabduu narraa cuftee qaawa jabaa narraa cuftee nama gartee ati rakkattee cinqi jiru sii jaartii ta'ee fi ilmaan keetii hojii humaan qabne raashina bitee mana sii fide siif quban qabne yaaboo qaawa meeqa narraa cuftee aboo ta'e takkallee sirraa cufamtu rabbii yaadaa muraada kee si haa guutu akka kana gammachiifte kana rabbi si haa gammachiisu ta'ettee namicha kana galata isaa beeytee galata rabbii keetillee beeyta. Tanaaf ashukri waan jaamaa rabbi subhaana wa ta'ala galata galfachuu waan rabbiin sii godhe irratti fayyaa rabbi sii kennetti aqlii rabbi sii kennetti yaa akhi nam meeqaan maraatee qullaa deema qullaa qullaa kashiifa jechuudha. Aqlii jechuun taphaa miti niimatul aqlii. Idan ويستأذن ربك يا ربي سبحانه وتعالى لئن شكرتم لأزيدنكم. ويستأذن ربك لئن شكرتم لأزيدنكم. يو أنا خنا تكور سني خنا جلد قلفتن إيه لأزيدنكم سني فين دبلا. ولئن كفرتم تكور سني خنا تيو نيمان سني قول يو كفرتن كفر يجو نيما نيما أنتم قرتي نيما قرتي كفروداتن إدو نيما ربيت نيما قرتي المنا ما تيو كفرتي دبرتين نيما جارسا يو كفرتي بدسنت. فكيف من كفر بنعمة الله؟ لا لا دبرتي رسول صلى الله عليه وسلم عليه مالجي يا معشر النساء جي تصدقنا جين يا جماعة دبرتي دا صدقنا فإني رأيتكن أكثر أهل النار. الرجل دا خيسني بدخلت سنار كي صدقنا جي يا جماعة دبرتي دا تكلف أولكاتي بما يا رسول الله مالي نكنا يبدأ غورمني ibidda keessa takka harree adiidiin tun akkami maaliin gartee ibidda maali gartee sawa maaliiti waan jee rasuula islaam yakfurna jeen intaltillee jalaa nafne ayakfurna billaa jetteen rabbi kafranii jetteen laa jeen yakfurna alcashiira jireenya jaarsaa kafarti jireenya jaarsaa kafarti jaarsa gartee amata meeqa guutuu waa godhuuf kawaan isiin feetu mana fiduuf kawaan isiin feetu cufa guutuuf guyyuma tokko gartee ergattee guyyaa tokkichaa san inni irraanfatee dhufa sababaa saniin gartee yoom takkaa waa naa goote jettiin takkaa yoom waa naa goote beeta yakfurna alaashiira jireenya jaarsaa kafarti. إذن دوبا قرتي دوبرتين جيرين جارسا كفرت إيجا بدسنت فكيف من كفر بنعمة الله؟ آية نمني نعمة ربي تكفريو قناني ربي كفريو أبو ديما نورا ربي سيني قول إيشاولا سيقرتي مال مال سينجا دلي نف ننتي دلق النف النف فيا قرتي في فياتي نيجا دكتورة مناقبنا نتندو كوبسنو وهكذا دكتورة مناقب ده دكتورة خمتا خياتين قبا مارينا كنا كنا دكتورة متا جاني متا تيغري دكتورة سيغورني دكتورة متا غورتي نما يو غورتي دكتورة وسا قبا دكتور ريجي غرتي اتي خرا افريكا ديمتوس خنالي خنالي كمسي خنالي كنا غودي خنالي بشان كيسا خاي سيغلا يو خنن فرن ريسكي تي غرتي نتي فرنو وما الى ذلك وسوسه دو كسي غلكس akka shaantaa gartee wanni guutuu cinaa tokko gartee wama dhudhuuduuf kana fudhatta. Akkasiin mashguula si godhan. Dhugaa san hin fudhatin jechuu miti. Yoo gartee wanni taate numa fudhadhu ati. Dawaa. Walaakin immoo Aboo silaa doktorri kiyya san dawaan akka nu baate kutee mi'oon hay Afrikaa aboo badduu moo jaabar duuba gizee gale kaza doktortichuma sa kiyya santu dawaa naa kanne malee silaa a'a dhukkubni silaa achi dhukkeen akkaas laa yaarifu jaahil jaahil umaan beeku. Doktora kiyya santu, doktoruma kiyya rabbi naa kaase jaa, doktoruma kiyya santu na fayyise. هذا كله gartee qananii ni'imaa rabbii subhaana wa ta'ala godhe tana wallaalu wallaaluudha jechuudha. Idan tanaaf ilmi namaa kun waan dalagu irratti لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. ونجا ربي سبحانه وتعالى لئن شكرتم yoo gartee xiqqoon isinii kanne yoo galata galfattan لأزيدنكم isiniifin dabala, isiniifin ida. ولئن كفرتم أي بنعمة الله qananii rabbiitti yoo kafartam إن عذابي لشديد عذابni kiyya jabaa. Jarri kun qananuma rabbii kafre immoo rabbiitti hin kafarre beek. Qananii rabbii kafran, ni'imaa rabbii subhaana wa ta'ala godheef tana kafran. Akka gartee Qaaruunii fi gariin namaa jee, yaa Qaaruun, rabbii subhaana wa ta'ala sii kanne duniyaa tana, khayrii tanatti dalagadhu duniyaa tee tana yennaani إنما أوتيته على علم عندي jee. Aboo beekumsaan dalayneef inneer rabbii isinii kannee rabbii sii kanneen isin odeystan maali jeen. Akkanaa keenya akkanaan dhabamu hedduu hedduu kagartee akkanaa ani injiinara maarree ta'e, akkana doktora ta'e, amammee qaree laffeetiin boo gartee dalagee fidee bar. Egaa horii kana ani horiin ani itti laffee fidee uma jaan. Rabbiin fayyaa sii kannee barnoota aqlii kan ati gartee aqliidhaan waa yaaddee nagayaan barattu si godhee aqlii ta'e sirraan oofne. Silaa aqlii sirraa fuudhanii qullaa deemta ganda keessa, faayidaa takka dhabdee kanam tokko haajaa sirraa hin qabne dikee gubbaa deemta. Dikee irra deemta silaa, dikee tortora gartee achi gubbaa deddeemta. بالله عليك aqlii sirraa fuudhee rabbii subhaana wa ta'ala. Idan ni'matul aqliinuu taphaa miti. Arra ilmi namaa kun silaa gartee ni'imaa qananii aqlii rabbiin isaa kanne qofa galchuu hin danda'u. Intala bareedduu tana tagartee dikee gubbaa deemtu huccuu ciramtuuf irra guurtee maraattu gisee fedhe gartee chuma dikee irratti akka fedhe godhu. Aya. Idan duuba gartee ni'matul aqlii qofa namni gartee galata rabbiif subhaana wa ta'ala galchuu hin danda'u. Idan duuba gartee hayaatan xayyibaa rabbii subhaana wa ta'ala si jiraachise. Jiruu bareedduu, jiruu gaarii. واشكروا لي ولا تكفروني na galata galfadhaati natti hin kafrinaa. كفر النعمة jechuu. Anaa kana galata galfadhaa jee rabbi subhaana wa ta'ala, natti hin kafrinaa waan isinii godhe irratti. إذن يا إخواني الشكر على نعم على النعم واجب. Qananii rabbii subhaana wa ta'ala sii godhe irratti galata galfachuun rabbii subhaana wa ta'ala waajiba. Waajiba. Tanaaf ni'imaan cufti gartee akka godhatti. أما الشكر النعمة بالقلب وباللسان لا shukriin tun galata galfachuun tun yeroo takka takka arraataan galata galchan, yeroo takka takka immoo qalbiidhaan galata galchan, yeroo takka takka immoo qaama keetiin galata galchita waan rabbii sii godhe, waan khaliqni kee sii godhe. Yeroo takka takka qalbiidhaan galata galchuu. فيعلم المؤمن namni mu'minaa tokko beeku أن يقر بلا ريب shakkii takka malee sabachiisuu ولا تردد أن كل نعمة ni'imaan cufti هو فيها rabbumaa keessa jira, rabbumaa sii godhe, muslima si godhe. هذا من نعمة الله. يمنون عليك jeen أن أسلموا بل الله بل الله يمن عليكم يمنون عليك أن أسلموا islaama irratti gartee sirratti gartee sirraa wanni waa barbaada laa ka gartee qananii galatarra barbaada. Rabbi muslima si godhe, rabbii muslima si godhe galata galfadhu. Idan qalbiidhaan amantee ni'imaa tana isaan naa godhe jettee amantee fudhattee jechuu. وما بكم من نعمة فمن الله jee rabbi سبحانه وتعالى. وما بكم من نعمة، نعمة الصحة ونعمة الفراغ ونعمة الإسلام. Qananii gartee islaamummaa Qananii gartee ati fayyaa sii kannee, qananii ati sammuu ta'e surrii ta'e tana tolchee karabbiin subhaanahu wa ta'ala sirrii yaaddee sirriitti gartee waan gaarii yaaddu. Ni'imaa ammallee gartee akhlaaqa bareedaa sii kannuutis akbaru ni'imaa osoo beeyte. Tanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jedhe wamaa bikum min ni'matin ni'imaa qananiin isin qabdan famin Allaahi qananiin tola rabbiin isinirra oole rabbi biraayi ilma nam tokko biraayi miti. وهذا نص صريح في العموم. تنافو قلبي دان إقرار القلب قلبي تنان أمنو إسا وانا قده إسا قرتي تولخنا نرد تولي نيماتنا ناف قده هكذا ربي سبحانه وتعالى ويتا إلمنا ما خنا مال جين أن اشكر لي أنا أفقلت قلتي ولوالديك جي أنا أباخيتي في الليل أنا أفس قلت قلتي أنا قلت قلتي أنا أباخيتي في الليل قلت قلتي قلت أنا أباخيتي اللي بيخ قلت أباخيتي قلت أيوتيتي أمتا قلت هذا أبا ولا علي خيو أبا نسان قدسين هذا ولا ليه أدديم أنا خنا دلملي مالنا الراقبة يتين أبا يسيب بانت أبا بدينا فان نخاول أجاب لك أبان بدينا الراس بروس إفتانيس إفتان تانيس غنا أمتا دفولي أمتا برالي سيغورون دندو سيغورون دندو نخا أبو مخي خاتي غرتي جيب سنتو نخا سيغور أبو مخي خاتي غرتي إني سيدلون أكسر راقب سنتو نخا سيغور خاتي أركاسا جيب سن خطأ دوغونغورا غودا دوغونغورا غودا أباخي خسيدالي آيو تيتي واللولانيو أدديمن إسوما حق أسيك أبا حق أسافت أندن ديسو أني آيو تنيرا ندربه هاتي هاتينيس ولد درتي هجاب رسيفتي dubartii taates dhiira yoo ta'es akkasii hijaaba barsiifti. Musiibaa. Musiibaa. Ayyoo dubbiin san sirrii mifaa ta'e. Dubbiin ati dalayde san sirrii miti. Sigalee walloliin si gartee ati isaa walloltee isa firraa ariitu. Deebitee ijoollee tana hijaaba barsiisuu khata dogongora san. Si wallolte. Si wallole si lameenii wallole ijoollee wajji walitti walii gartee abbaa fi ijoollee duudaa garaa godhuun khata dogongora guddaa. Atilleen siitu aree haadha tana sii gartee firraa aree ijoollee tana guddisee haati teessan akkana akkana isin facaaftee deemte akkana kunoo anaa gartee isin guddisee anaa kophaa tiyya isin guddisee isin facaaftee deemtee jaan muummadis. Ifumaa aree ifumaa baasee isumaa ifumaa sii kajee aree gaafa ijoolleen xiqqishoo jechuudha. Hin beektu ijoolleen maal jeerra baaf kitaaba muwaadaraa galgalu hunoo haati teessan gartee akkana isin dhiiftee anarratti isin facaaftee deemtee aboo haadha qabdanii isin. Haadhuma qabna jettanii dubbatin ajaan. Yoo haati tun akka malee rakkatte ijoolleen tun yoo yaana gartee usanii bira kutan. Lannahu jahli wallaalummaa. Ayna shukru yaa ikhwaani. Wallaahi ayyoon ta'e ihyattee hadhaa du'aa dhandhamtee du'uu geessee si deeyse. Bal haqni abbaa keetii fi ayyoo teetii tokkoo miti. Haqni abbaa keetiitii fi ayyoo teetii akka tokkoon ta'in akka walqixan ta'in qofa beek. Haqni haadha teetii karra jabaa ta'e beek. Maa daalika haqni abbaallee hin jabaa. Immoo haqa haadhaa namni haadha akka malee godhe. Sigalee khasaaree beek. Walaa fi duniyaa walaa fi laakiratti milkaa'u. Idan anishkur lii waliwaalidayka jee rabbi subhaanahu wa ta'ala anaafis galata galchii abbaa keetiifillee galata haadha abbaa keetiifillee galata galchi. Idan duuba gartee warra an akkana an abbaan kiyya nan guddifne abbaa kiyya gartee harkaa isaan fedhu abbaa kiyya ka biddeenaan na gartee ni kaana godhe abbaa kiyya ka maarree maarree na godhe hin jiru wanni akkasii wanni akkasii hin jiru taphni akkasii hin dalagu shari'aa islaamaa keessa taphni akkasii hin dalagu akkasii beeki abbaan kee abbaa keeti ayyoon tee ayyoo teeti walau osoo si darbitee deemtees galata ayyoo teetii kafaluu hin dandeessu osoo si darbee deemees galata abbaa keetii kafaltee hin dandeessu hin dandeessu. Anishkur lii waliwaalidayka. Anaaf galata galchi haadha abbaa keetiifillee galata galchi. Anta isaan sababa atii kun duniyaarra dhufuu irratti ayyoo teetii fi abbaa keetii sababa. Wajaalnaa likulli shayin sababaa jee rabbiin. Idan duuba gartee alkufru ni'imaa abbaan kee sii godhe. Waan ayyoon tee sii taate isaanitti gartee qaranii isaanii kafruun si halaaqti. Isaan galata galfachuu dhabuun si halaaqti si balleeyti. Sigalee Idan duuba gartee wanni gartee barbaachisu yaa ikhwaani laabudda gartee qananiin ni'imaan tun waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa inna shukra Rabbiin galata galfachuun yakuunu aydan billisaan qalbiidhaan amantee gammaddee fudhattee Rabbiin naa godhee ni'imaa tana Rabbiin naa godhee laala qalbii teetiin itti amantee fudhatta isa kanaaf ta'e kanaa ta'e isa hawaa cufa naa godhu isa jettee fudhachuu shukrii tana jechuu galata galchuu maaliin shukrun ni'imaa alal qalbi jechuu alal lisaan arrabaanoo arrabaanillee waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala billisaan natahaddasu bini'ima Allahi qananii Rabbii dubbachuu arrabaan aboo Rabbiin kiyya akkana naa ta'e aboo Rabbiin kiyya muslima na godhe aboo Rabbiin kiyya fayyaa naa kenne aboo Rabbiin kiyya takkaanan beeleysine kunoo daremeetiin dalagadhee galaa laal nagayaan jaartii nagayaa kanneefi aboo tunilleen galataa bar silaa beeyte jaartii nagayaa faaxee tagartee qabsin goone atilleen jaarsa nagayaa argachuun ni'ima galata galchuu qabda wayta beerri biraa gartee hiikamaa bulu ati takkaa jaarsi kee siiqe kafna goote yoonan siiqeetuman qabbanaayin siin hin jenne takkaa aboo ati kafna goote yoonan siiqeetuman qabbanaayin takkaa siin hin jenne takkaa jaarsi kun waan hamtuu siin hin jenne idan laabudda ni'ima ani jaarsi kiyya gartee kana naa tole jaarsi kiyya kana naaf ta'e jettee yoo dubbattee galata jaarsaa gaafa beeyte galata Rabbii ni beeyta tun ni'ima jaartii nagayaa gaafa Rabbi si kenne ummanni biraa akkatti jiru laali qoomiin biraa mana keessaa waan itti jirtu laali ibiddi ni belbela walaakin immoo daaraan qabu ibidda belbelu ka daaraan qabne namu gizee huccuu uffatee suufa gaj godhee jaartii biraa gizee gabbahu waan isaan galgala itti bulan beeyta hin beeytu kaanis mudawwar uffatee imaamata firra kaayee gizee bahu si galee waan faaxee hojii bule Allahu alam Rabbii tokkicha qofaaf beeka Rabbii tokkicha qofaaf beeka dam wal godhanii dirgima wal godhanii manni balbalaa bulaa walaakin immoo manni daaraan qabu ibidda belbelu ka daaraan qabne ni beeytaami wahaakada wahaakada akbaru jahli wallaalummaan akkana godhu jirti maa min beytin manuma jiru gartee ka mushkilaan keessaan dhabamne hin jiru wallaalummaan guddoon takka tana tagartee akka malee nu godhu jirtu akka malee nu godhu jirtu maaliif gaafiin hedduu dubbuma jaarsa jaartii tana maa taati xinxin ilaali warra jaarsa jaartii nurraa dhaaba marra jaarsa jaartii nurraa dhaabaa jan wallaalummaa jaahilummaa keessa jirtaa eessa dhaabbatti tun eessa dhaabbatti qaraa koottuu qara ibsin harkan oduudhaaf ni dhufta oduudhaaf namni kun ciggee akka kanniisi gartee ilillii onni guurratutti gartee deema dhaluutti zijjee gartee guutu wayta wareedhaa wayta barnootaa ammoo wayta qaala Allahu qaala rasuulu jaan nama nagartu duba kanaan akkamitti gartee furmaanni kamitti dhufa ree kanatti anamma silaa furadhee oduu ajaa'ibaa sana odeesse namni kun xixiqqee guuta tooppiika ajaa'ibaa irra katabdee oduu ajaa'ibaa sana gafuuta gosa biraa guuta sheeyxaanni waan akkasii fedha bikka immoo qaala Allahu qaala rasuulu jedhan gartee abadan namni gartee illaa nama Rabbi rahmata godheef malee hin taa'u maa daalika duuba dhukkubni kee kun akkamitti gartee furmaata argataree akkami furmaata argata dhukkubni kee haatillee dubbii jaarsa jaartii nurraa dhiisa maaree nurraa dhiisa jaa kan fuudhinis tan heeruminis eessa dhiisan bikkatti dhiisan hin qabanii bar bikkatti dhiiftuu hin qabdu bar odoo waan takka hin beeyne gartee jarri kun walittonni jaa eessa dhiisan bikkatti dhiisan qabanii diin irraa uumaan beekanii amantii irraa uumaan beekanii haqa jaarsaan beeytu haqa jaartiin beekunillee tana rakkooni bar akkam taarree idan duuba gartee ni'matu shukrii billisaan arraata keetiin alhamdulillah aboo Rabbiin kiyya naaf ta'e aboo Rabbii kiyya galanni haa ga'u akkanan naaf tolee akkanan naaf ta'e wamaa bini'matin وأما بنعمة ربك فحدث جي ربي سبحانه وتعالى فحدث بالقلب باللسان وأما بنعمة ربك فحدث جي ربي سبحانه وتعالى رسولا يلا سي بيلي وقافتك رسولي صلوات ربي السلام عليه بيلوي على قبه gizee ala gabba'u akka malee beeltii isa gartee daaraa gootee ala gabbee Isa ala dhaabbatu Abubakarii fi Umar arge. Yaaboo maali jee maal maaliif gabbaatan jeen halkan za'aa tanaan balleeyni. Yaa Rasuulallah woma si baaseen nu baase jeniin beela jechuudha. Deemanii gurbaa ansaaraa tokko bira dhaqanii gurbaan ansaaraa Allah keessummaan akka isaa dhufte Allah Rasuulallah salaam mana kiyya dhufte ka'ee timira gartee gurruu timiraa kanneefi deemee re'ee qalee nyaatanii nyaatanii nyaataniiti. وأما بنعمة ربك فحدث قلت ربي وان سني غودي غلطة غلطة أكبر نعمة سيبيلا أجائب الرجل ربي نياتا ديب غودي ست فيدا خسي نياكي سو أين ربي خسي أوبا سو أين ربي خسي بيلا يسو ربي. إذن وأما بنعمة ربك فحدث أوديسي ربي كي يكرنا تيان بيا أفريقيا بيا چينكي سيرانا فيدي أستي غرتينا تولتي إيمانا ربي نفايه jaartii nagayaa naa kennee ilmaan nagayaa naa kennee galata galfadhu gise gise taa'ee haasa'e takkaan dhukkubsaniini si galee tanaafuu duuba gartee rabbii subhaanahu wa ta'ala yafaalu maa yashaa. Idan duuba ni imaan dubbii jabdu. Gize gize arrabaan gartee galata galchuu rabbiif subhaanahu wa ta'ala. الشكر أيضا يكون بالعمل. galata galchuu rabbiif gize gize dalagaan illee galata galchan. Dalagaan akkamii galata galchan. Maal jee rabbii subhaanahu wa ta'ala i'maluu aala daawuda shukraa jee rabbii subhaanahu wa ta'ala i'maluu dalagaa yaa warra daawud waa hedduun isinii ta'e ummata nabiyullaa daawud nabiyullaa suleymaan laala ambiyaa cufarraa ambiyoota gartee niis nabiyyii niis malikaa ganda isaanii guutuu bulchu mootii nabiyyillee mootiillee nabiyullaa daawud rabbiin sibiila kana namni kun gartee ibidda keessa kaayee wanni godhu akkanuma harkaan akka laaffisee tumtuu ajaa'ibaa harkumaan laaffisee wanni godha nama shiboo akka fedhe ta'e jechuudha sibiila jajjabaa kan akkasii ajajuu ture harkumaan akkana godha nabiyullaa daawud nabiyullaa suleymaan ni beeytan jinnii ajajuu ture haya shimbirroo fi gartee cufa gartee isa qofa gartee kaayajetti kannee akka fedhetti afaan mixii cufa barsiise rabbi subhaanahu wa ta'ala. اعملوا آل داود شكرا جل ربي سبحانه وتعالى. الشكر يكون بالعمل دلقادان صلاة صلاة دان توحيد ربي كل كل سودان شركي رافقات سودان قالت ربي غيتي في قلجتا قافا إني دنيا سيف كني رزقي سيف فياسي غني أبو أتلين صلاة خا صلاة خا صلاة ما جد صلاة إبادة قول higa amma ati si fuudhee gartee rabbiin fuudhee biyya arabaa si geesse biyya faranjii si geesse biyya adda addaa si geesse ganda keessanis silaa dhukkooyteeti mana duubatti gartee sagaraa mana duuba gartee sagaraas mana duuba baatee ati imma biyya ajaa'ibaa biyya sagaraan isaaniis urgaa achi si naqee achitti gartee onni jettee tottolfattee salaxxantee bara ajaa'iba akka ni beektaami diddibattee bareeddee ganda silaa taatee achii dhukkee gartee onni goota hada akbar ni himaa tunilleen ganda dhukkee san keessaa si baasee si galee si salaxxansiisee haaliqni jechuu dubra meeqa ka gartee si hojii gartee achi jiru immoo dhukkaawanii gaafa ati biyya dheeytu ati bareedduu xiqqoo tanaa immoo warri hiriyaa ta'eetii cuftiyoo qorrofaawanii waa takka keessa jira hunoo jaarsi firraaree maal jettee hunoo ta ilmoo takkaasiin qabdi takkaasirra qabatti tiitichi chiyoonni jaa laal miskiina miskiina gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala yafaalu maa yashaa ati immoo salaxxantee qushaashni sirran bu'u hadaa eedan ni hima ni qarani turu ati qulqullinaas barattee waajiba barattee paa hin gaafatin dubbii daabni asiin garate calalaq jee harki cufti daaba mormi cufti daaba sigalee kana firraa bantee daaba agarsiifta atillee ganda idan turi niimaa ta'uu yaa hin irraanfatin arrabbiin kiyya akkana naa godhe dubbadhu achi dhaqeetiin dalagadhee fide hin ji'in dalagadhee immoo rabbiin naa godhee ji meeqa ka dhiiraatis ka rabbiin asii gartee biyya alaa geessee biyya faranjii geessee achitti gartee maashaallaa jiruu bareedduu jiraata gizee inni biyya dhaqe oo ameerikaa dhufee bar ilma abaluu jaan gizee gartee dubra yoo inni dubra laallachuu inni jees dubra shan jaafaatti ergan mana isaaniitti deemaamee maaree dhaqaa laalaa Akka inni ilaallatuuf taargeeta dhawee ci tatta'an. Kabiraa immoo ganda sanii immoo yoo inni intala naa kannaa jeen boonorraa deemi jaaniin itti kennan. Ati chiisi fidee gartee 3 4 5 faasitti deemni godhanii biisi godhan. Sigalee biisi godhan sitti ol guuranii dubra kana. Ta keessaa laallattu wallaalta. Cufti taanis dhaabbanni si waan biraa bareedinni waan biraa tamiin keessaa fuladhaa ati rakkatta. Muumma gandaa immoo naa kannaanii gartee takkuma gartee takkuma naa kannaanuu kadhaa guyyaa meeqaati. Kadhaa guyyaa meeqaati. Unduruu billaa aleekum laala. Idan duuba ati niimaa tana firratti wallaalin. Xayyaara yaabbattee dhuftee ganda san gizee dhayite si kabajanii egaa tanuma feete dubra gartee inumaa siin kadhatanii sii kannan. Ati ummata sanirraa rabbi adda si godhe. Mee duuba qananii tana maa wallaaltame? Maafirra wallaalta? Ni'imaa tana maa wallaaltame? Alaysa hada akbaru ni'ima? Ni'ima ajaa'ibaati moo ni'ima ajaa'ibaati? Ni'ima ajaa'ibaati wallah. Idan duuba yaa ikhwaanii, yaa dardara keenya, yaa shamarran keenya firra wallaaluun gaarii miti. Waan rabbiin kun subhaana wa ta'aalaa siif ta'e wallahi lakkooyteen fixxu. Lakkooyteen fixxu. Ka uummanni gartee ati waan biraa dhiisi. Fakkeenya uummanni viizaa nuu kannaa jee imbaasii cufarra dhaabbata. Sigalee viizaa nuu kannaa jee imbaasiirra dhaabbata. Ati immoo viizaan ati paasapoorri ati qabdu paasapoora Ameerikaa, Kaanaadaa. Kalas bakka wanni ati si barbaachisu tikeetuma muratteetuma dhaqu. Alaysa haadhaa ni'imaa? Ni'ima tun hin beeytu malee ati. Ni'ima. Paasapoorri biyya teetii kabajaa qabaa inni bikka feete tikeetuma murattee deemta. On arrival si dhawan. Tikeetuu murattaati. Uummanni biraa immoo kadhaa. Viizaa nuu kannaa deemaa nurraa isin hin kenninu. Gaafa kaan deebi'aa jaan ammaas waa dhaqan. Sigilu jira. Ati immoo ni'ima. Bikka feete tikeetuu murattee deemta. Idan duuba gartee waa hedduu duniyaa tanarratti illee warri gartee shukrii rabbiin galata rabbii wallaalee ni'imaa rabbii wallaalee kasaaree rabbiin nun godhin duuba. Rabbiin nun godhin. Ilmaan ummata biraa rabbiin ni mokkoraa kee rabbiin ni siif qajeelchi. Ammallee yaa rabbi alhamdulillaahi jii. Ammallee yaa rabbi naa qajeelchi jiituma karadhu. Yaa rabbi naaf qajeelchi jii karadhu salaata keessatti. Khayri ani ilmaan kiyya akka warra waarree san ta'anii moo niin qaqqalaa'u jaa muummattaa'ee. Bar rabbiin qajeelcheef isa mokkoruu deemaa bar. Rabbiin qajeelcheef immoo tasaa qajeeltu ijoolleen dhalaanis dhiirtinis. Inni immoo ta gandaa san jeja. Ilmaan kiyya akka intala warra maarree san ta'anii moo anniin qalaa'u tana jaa. Guyyaa kaan ni taatiif mee haa qalu ayyee. Guyyaa kan akka intala gartee chiisan taatiif mee haa qalu qali ayyee. Qaluu dandeessa. Idan duuba gartee jaahilli waan dubbatuu fi waan godhullee hin beeku. Jaahilli rakkoo. Wallaalummaan rakkoo. Akka nama wallaalaan deemuun nama dhibdu sanitti jaahilli waan ja'uu fi waan dubbatullee hin beeku. Duuba jaahila gartee bulchuun jaahilaan deemuun rakkoo cinqii. Gizee ati asiin gartee tana qaawa kana cufte kanaas sibbanama. Gizee ati kana cufte kanaas sibbanama. Galee akka bulchaa biyya garii gara akka mataa oowwisan. Mataa si oowwisan. Ati uummata kanaan bulcheettee gaafa as baate qaawa kana gartee hantuunni chiin seena ni uraa waa balleessee chi deebi'a. Kana dheeyxee onni goota imtihaana. Imtihaana waan akka gartee nama bulchuu khataraan jirtu beekadhu. Malikul Aadil wanni jedhaniif gartee mootii gartee sab'atun yudhilluhumullahu yawma laa dhilla illaa dhilluhu illaa dhilluhu. Guyyaa gaaddisni warra torba guyyaa gaaddisni rabbii malee gaaddisni biraan jirre warra jala seenurraa tokko al-Malikul Aadil jedhe Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi mootii haqa dalagu. Mootii haqa dalagu. Allahu akbar. Allahu akbar. Dubbii ajaa'ibaati beekadhu. Mootii haqa dalagu kanama jidduu murtii godhu kasirri nama bulchu sani jee. Idan duuba gartee wallaalaan deemuun rakkoo guutuu illee wallaalaan mataa si injeessa mataa si oowwisa hin dandeessu. Akkasii insha Allah jazaakumullah khair jazaa yeroon qabu borii yoo rabbi jee walitti deebinaa akkasi borii yoo rabbi jee walitti deebinaa gama kiyyaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.